gazati tanki won warana israel kuma tokko ol barbada an warana guyyotan dibato koftura ilalchisun hamas ibsakinin gotoni alqassam wanisin iyado furakatu dine irratra watira kanjede oto ibsi israel tibana kinajirtu propaganda siyasa qofa duga irra kanfaga atedasjedem bal inanisin dagesisnam China ورانا غزات عمروف ركوب حجد دغلي سافروف فرمان نجرو توكيتشي انانو لي ويررمن دي بسني موتو ما ولا با فلسطين هندي سوق فجتيم ورانا غزا كيسات گگي فما جرو داب سوف يوتا عربا ف مسلما ولين حجتا انجرا كنجت تشاينا كونفرنسين نغا سرر كا ادونيا تكقو باوس غافتيتيم غبا سبل اق اندي سنيرم بوتين هليلا امريكا ف يوكين يمن ارترا وتنف دي بكنيم غرين انصار الله قالنا ديما ارت دوني ورانا امريكا ميسايلان كان هليلا يوتو ويرر غزات جيجي ساجرتو اكد عبدو ابا اسرائيل ارتي غودان اتفو فنيروم ودو كان اسقبن نيرا تانكي ون ورانا اسرائيل كوما توكو اول بربدا ان حماس يوتن ابتوكو كيسات كونكولاتو تورانا اسرائيل كوما توكو اول دارا غود ايرام دو بهيمان برغيد يال قسم ابو عبيدان حفظه الله اكجدان اتي القسم ارغا ويرر اسرائيل لولي الاكسا ايغلي ويوتن إبتو كودر بانكي ست كونكولاتو تا إزرائيل كوماتو كوبر بدي سيرجو أنيم أبا أبيدان إبساء غلغل كالي ساكنن كان أدت الجزيران تمسي إررتي حماس إسا غافة أنكولو لسا توربكو مالماف ديكدامي سديج آلاتي كسارا قد إسرائيل إررانغ آجرا كان جدن يوتو لولان الأكسا أماس ميت آكانك آما ويرارا إررانغ أوج إمسي إتفوفوس إبسانيم أبو أبيدان إبساكنن كانان إغالي إرراكاسي لولا الأكسا ججي ساجرانين راساسني في ميشان ورانا نوتي دينا إتين إرروكو تاجرو إرراج آلان إسا كانوما إنداستري ورانا برغيدي ألك أسامي جدانيم مدالي هم ناتين غراغرون منجراتوس ديني إياكو تغدي سيسو دقو غاسن يراو تاجراتو اللي وجين بونسان غوتمان أكس مسكالكني كابساو تألك أسام وان ديني يادو متي أجي قدار جدانيم ويرارا أمت فلسطين إراتي جيجي فماجرو الأبسيسو إراكا نفي حسان كمي يوغاتي أكا هنك أبنج إمساني كان إبساني وتو إزرائيل كايو إسي غالمانغهو أكا هندنتيني إبساني نموتا حماس بوجي تو كل بلي سباسو هندنتيني سجدانهم إزرائيل نموتا كان همنان دي بفاچوف دادة تولي أكا هندنتيني إرا دي بمركاني سني إنو ما يو بلي سيسان باسو جعلا عليلا بكو تغرا غرا تترا وتين لميلي دوما اسي اكنا كيسا كان اجيسو ابسني كانافا مو اسي دوماتو اتغافتم مفدت جدانيم إسرائيل كوفما ميسايلا فبولا ولا فجلا حماس بلي سيرجتشو إسي إلال جسي أبو عبيدان إبسكننين كون بروبوغاندا ديناتي لغا إراس كان فقاتي دا كوسا كوفا جننم دبي إيمان القسم أبو عبيدان ويرارف دقوغان سنجي غزا كيسة تراوة ماجرو أكد أبطوف إباغو تشوفو كابسو ليبانوس يمني في إراق كيسة تيجي فماجروف كامولي إسان تومسان كان غلطي فتنيوتو ويراري غزا وان إتفو في جروف كابسون كون أكا إتفو فسوبة جسانيروم إسرائيل ورانا غزا كيسة تجي ساجرتون مسجدو تا غزا كيسة جران الرج على إساني بربريسو مسلمو تا بليون لما أول الدنيا الرجران بيكسسون درق مسجدنهم دبيهمان برغيد يالك أسام أبو عبيدان إرغا أدولي سديق دمي سدي دربيتي سغلي في فيديو دان إبس إسان كنن كن كان جلق أبات جيشون كان غباسي الجزيرة دام وطين هليلا أميركا في يوكين يمن الرترا وطنف دي بيكنهم غرين انصار الله قال انا ديما ايرت دوني ورانا امريكا ميسايلا كان هليل يوتو ويرر غزات جيجي ساجرتو اك عبدوف ايبا اسرائيل ايران غاجرن اتفو فنيروم اججني جدو غلي سا امريكا اب سباسين اوتين دوني امريكا كان انسان عليلوف قال انا ديما ايرت ري ميسايلا هليل يبسرم كونيس هليل واشنطن في لندن يمن كيسترا وتن في ديبي كن ميدم ريبورتر الجزيره واشنطن جرو عبد الفتاح فهيد اوتين دوني ورانا امريكا بفكنان هليلون غدينا اجايباتي سبب نيساس والابدين كون غلانا ديما غلانا عربا في باب المندب كيسات باب الاتشا اجروان اف جي ام فايد اتدبلون ارغا امريكا في انجليزين يمن ارات حالي لارا وطني بودا وطين لفا في غلانا ايران همنا دينا كان اغتي كفل جيسو مالهن ايسو جيچون اكما اكي كجيسي وادا ايسا كان وجر رهول چا اكما جر الى الله ايسان ارات سرا وطجر جي ام وطين ويرارف دقو قاسني ازرالي غزا كيسات را وطجر توقر عبدوف كلين سافي غلانا ايران اسرائيل ارتي حال الله را وتجرم انغا ويرريتش ابتي غرغر سينمو ما غانيس غزا سينو تشنو فدا تاجرو اكين دابني في امنا اسا غوتون حماس ولين اك ابتو كان بيكس سيهوتين غلانا ديما ارتي دوني وان اسرائيل في كنين اسرائيل ولين هدا تقبن ارتي حال الله را وچو اتفو في رم مقا نغي غلانا ديما اكس سوتين امريكا ف بريتن جماعه ف سنبت دربي يمن بكو تغراغرا ارتي حال الله الفاتره وتنيرم حال الله نسانيكون نجينا غلانا ديما اكسسو هسو ينتاني إزرائيل والين تهودا
akka waraani gazaa keessatti geggeeffamaa jiru dhaabbatuuf dhiibbaa nuti goonu dhaabsisuuf israa'el weeraraaf dugugaa sanyii filisxinoota irratti raawwataa jirtu akka itti fuftu gochuudha kan jedhe huutiin yakka gazaa keessatti raawwatamaa jiruuf ameerikaanis itti gaafatamummaa akka qabdu irra deebiin addunyaaf mirkaneessitetti jedheem. Haleellaa Jimaa Tabarii Yemen irratti raawwatame booda huutiin ibsa kenneen kun gocha maraannaa ameerikaaf ingiliziiti kan jedhe yoo ta'u gatii isaas akka isaan kaffalchisu akeekkachiisu gabaasnee turuun keenya kan yaadatamudha. Egaan kanuma hordofeeti huutiin wiixata har'aa barii doonii waraana ameerikaa galaana diimaa irra socho'aa ture kan haleelem. Gama biraatiin wiixatuma har'aa ganama humni waloo ameerikaaf ingiliz Yemeniin rukutuu huutiin kan beeksise yoo ta'u Waashingtoniif Laandan garuu kan halaniiru. Maddeen biyya keessaa Yemen akka gabaasanitti har'a magaalaa Al-Udeydaa dabalatee kutaalee Yemen garaa garaa keessa xiyyaaronni waraana ameerikaa balali'aa kan turan yoo ta'u dilbata ammoo bakkoonni haleellaan itti raawwatame jiraachuu ibsaniim. Mana maree nageenya biyyoolessaa ameerikaatti qindeessaa tarsiimoo koominikeeshinii kan ta'an John Kirby biyyi keenya Huutii waliin wal dhabdee hin barbaaddu jedhaniim. Kun sadarkaa afaanii irra kan darbe mitiim. Ameerikaan amma waa'ee wal dhabdee barbaaduu fi barbaaduu dhabuu osoo hin taane haleellaa iyyuu raawwataa jirtiim. Ministeerri dhimma alaa Biriteen David Cameron gama isaaniitiin galaana diimaa irratti haleellaan dooniiwwan irratti raawwatamu yoo itti fufe biyyi isaanii haleellaa dabalataa Yemen irratti banuuf qophii tahuu ishee ibsaniim. As irratti wanti hubatamuu qabu guddaan nageenya sochi galaana diimaa irra nageenya dooniiwwanii nageenya daldalaa wanti jedhamu hundi propoogaandaa qofadha. Israa'el waliin hiriiranii lola gaggeessaa jiraachuu isaanii kanaan haguuguuf dhara Ameerikaa fi Ingiliziin itti fayyadamanidha. Sababni isaas Huutiin nageenya galaana diimaa hin buurisine dooniiwwan hunda irrattis ejjennoo hin fudhanne. Dooniiwwan inni akeekkachiises ta'ee kanneen inni ejjennoo irratti fudhate dooniiwwan Israa'elii fi kanneen Israa'el waliin hidhata qaban qofa ta'uun hubatamu qabam. Kunis weerara Gazaatti gaggeessaa jirtu akka dhaabduuf Israa'el irratti dhiibbaa geessisuuf qofadha. Gama biraatiin dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti bakka bu'aan Iraan turtii barruu Ameerikaan Niwsuuwiik jedhamu waliin taasisaniin biyyi waraana Yemen irratti raawwatamu keessatti hirmaattu kamiyyuu balaadhaaf of saaxilti jedhaniim. Haaluma wal fakkaatuun dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ergamaan addaa Yemen Hans Grandberg gama isaaniitiin qaamoleen dhimmi ilaallatu hundi tarkaanfiiwwan haala kana hammeessan yookaan balaa daandii daldala galaana irratti dhufu hammeessuu fi wal dhabdee naannichatti akka babal'atu gochuu irraa akka of qusatan gaafataniiru. Chaayinaan waraana Gazaa keessaa xumuruu fi rakkoo baha jidduu galeessaa furuuf furmaanni jiru tokkichi naannolee weeraraman deebisanii mootummaa walaabaa Filisxiin hundeessuu qofa jetteem. Waraana Gazaa keessatti gaggeeffamaa jiru dhaabsisuuf biyyoota Arabaaf Muslimaa waliin hojjetan jira kan jette Chaayinaan konferansiin nagaa sadarkaa addunyaatti akka qophaa'us gaafatteettiim. Ministeerri dhimma alaa Chaayinaa Wang Yi waraanni Gazaa keessatti gaggeeffamaa jiru hammaataa akka jiru ibsanii kana to'achuuf Beijing konferansiin nagaa idil addunyaa bal'aan amanamaaf bu'a qabeessa ta'e akka gaggeeffamuu fi furmaannis argamu gaafatti jedhaniim. Waangi gita isaanii Masrii Saamee Shokrii waliin Kaayirootti ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin waraana Israa'el Gazaa keessatti gaggeessaa jirtu irratti marii gochuu isaanii ibsanii Gazaa keessatti bu'uuraaleen misoomaa guutummaan guututti barbaadaniiru. Lammiileen miiliyoonotaan lakkaa'aman lubbuun jiraachuuf illee rakkachaa jiru jedhaniim. Ministeri Chaayinaa kun ajjecha lammiilee Filisxiin irratti raawwatamaa jiru ilaalchisuun halli Gazaa keessa jiru baay'ee ulfaataa fi balaa guddaaf saaxilamaa ta'uu ibsanii biyyi isaanii Chaayinaan biyyoota Arabaaf Islaamaa waliin ta'uun dhimma Filisxiin irratti furmaata haqaa fi hunda galeessa ta'e argachuuf hojjechaa akka jirtu ibsaniim. Waraana kana xumuruuf furmaanni jiru tokkichi mootummaa walabaa Filisxiin hundeessuu qofas jedhaniim. Waangeetti dabaluudhaan dhimmi Filisxiin haalli waggoottan 76 ture jal'inni seenaa Filisxiinota irratti raawwatame kun itti fufuu akka hin qabne ibsuun Gazaa keessatti dhukaasni akka dhaabbatu gochuun dhimma filannoo biraa hin qabnedhas jedhaniim. Hawaasni addunyaa yaaddoo Filisxiinota sirriitti dhaggeeffachuu qaba kan jedhan ministeerri dhimma alaa Chaayinaa Wang Yi waraana kana dhaabsisuufis ta'e haala jiru furuuf tarkaanfiin fudhatamu kamuu birmadummaa Filisxiin kan dhiibu ta'uu akka hin qabne hubachiisaniiru. Hawaasni addunyaa waraana kana atattamaan dhaabuuf tattaaffii taasisaa jiru cimsee akka itti fufuu fi federaala miilee Filisxiin miiliyoonaan lakkaa'aman Gazaa keessa jiran irra gahaa jiru furuuf gargaarsi namummaa atattamaan gara Gazaa seenuu qabas jedhaniim. Ministeri Chaayinaa kun biyyi isaanii gargaarsa namummaa marsaa sadaffaaf gara Gazaatti erguuf murteessuu isii ibsaniiru. Waang Yi pirezidaantii Masrii Abdul Fattah Al-Sisii waliin wal arguun sadarkaa idil addunyaaf naannootti dhimma Gazaa keessa jiru furuun itti danda'amu haala bu'uuraalee misoomaa deebisanii ijaaruun itti danda'amuu fi deeggarsi namummaa achi qaqqabu irratti mari'ataniiru. Pirezidaantii Masrii Al-Sisiin gama isaaniitiin dhukaasa dhabu gargaarsi namummaa gara Gazaa akka seenu gochuu fi tasgabbiin akka jiraatu gochuu irratti ministeera Chaayinaa kana waliin marii bal'aa taasisuu isaanii ibsaniim.
السيسين يتدبلون كايو إزرائيل كلمة لفلسطين لفا إساني هرا أمنان بوكسو كامور منتو إرادية بين مركنسون هواسني الدنياس أديم سكان أكبالا لفتوامي چتاسي سنيروم